Ashamaa daawwattoota fi dhaggeeffattoota chaanaalii Obsee Shawaa, nagaanii fi araarri jaalalli Waaqayyoo golaaf gulantaa irra jirtan isiniif haa baay'atu jechuun barbaada. Jirraat jirtu jechaa har'as deebi'ee dhufeen jira. Maal qabattee dhufte Obseen jechuun keessan hin oolu. Isa duratti garuu chaanaala kiyyaaf haaraa warri taatan like, share, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa. Chaanaalli kun chaanaala jajjabaachuu barbaadudha. Na jajjabeessaa, jajjabinni keessan na biraan dhabaminaa isiniin jedha. Isa boodatti maal qabattee dhufte yoo jettanii, nuti yoomittuu akkuma boonyetti jirra. Waggaa 5 durasii imimmaan Oromoo keenyaan dhaabbanne, imimmaan Oromoo keenyaa dhaabbatee waggaa 5 durasii hin argine. Ilma boonyaa xiqqaatu du'a, guddaatu du'a, beekatu du'a, wallaalatu du'a. Nuti immoo warra lubbuun jirru imimmaanuma keenya dhangalaasneetuma callisna. Uummata keenya Shawaa lixaarra jiran, ba'aarra jiran kana, uummata Salaalee kana bara akkamii keessa akka jiru hin beeku. Nuti duri dhugaa amantaa biraa keessattis amantaa bakka hin beeku. Besmaam jedhanii kan qalanii nyaatan hoolaa argine yookaan horii argine malee, dhala namaatiin besmaam jedhee dhalli namaa mormi akka hoolatti gorraamu argine hin beeknu. Garuu bara kana sirriitti argaa jirra. Barri kun bara dhumaa ta'uu hin didu. Maaliif akka ta'e hin beeku, Oromoon keenya akkuma boo'etti afa ta'ee hin bari'aaf ta'e hin beeku. Nuuf bara Haacaaluu Hundeessaa du'ee jammaree barri kun, barri nuti keessa jiru baruma boo'ichaati. Gaafa asiin biyya kanarraa nagaa, biyya kanatti nagaan nuu deebi'ee jenne biyyaan biraatti lolli ka'a. Gaafa biyya kanatti nagaan deebi'ee jenne biyya kana biyyaan biraatti nagaan lolli ka'a. Karuma itti cinnee karuma itti dhiisnu wallaallee jirra. Waaqumti araara isaa nuuf haa deebisu. Nuti immoo waaquma kadhanna malee wannaan biraa wanna jennu tokko illee hin qabnu. Oromoon keenya gaafa akkanatti du'u, gaafa akkanatti lubbuun ba'u, gaafa akkanatti haati hiyyeessaa imimmaan dhangalaastee ilmoo ishee akkanatti akka hoolatti gorra'amu baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Biyya mangistiin hin jirre keessa jirra ta'e, mangistiin keenya ummatuma keenya Oromootiif dubbachaa hin jirre ta'e, waan numti isaa nuu galaa jira. Biyya keenya keessatti, dachee teenya keessatti, biyya haadha abbaa keenya keessatti bakka jiraannu dhabaa jirra. Dhabne yoo jenne hin dandeenye, laman dhabnu kana caala. Erga haati hiyyeessaa gabbaatee caakkaa keessatti gatamtee, erga ilmoon haadha hiyyeessaa akka hoolatti qalamee basmaam jedhee irra ejjetamee, otoo inni akkanatti lukaasaa akkanatti dhidhiittatu, albeen akkaatti irra bu'ee waggaa qalamu, qixxee biyya dhabneetti herreegna nuti. Nuti uummata akkanatti dhangala'u kanaaf wanti goonu hin jiru. Eenyu eenyu akka ajjeesaa jiru nu galaan jiru. Gaafa waboodha jenne waboon uummata keenyaaf falmina jedha. Gaafa uummata mangistii jenne mangistiin uummata kiyyaaf falmaa jira jedha. Nuti garatti baanee garatti dhiisnu wallaalla jirra. Gaafa waboon uummata keenya fudhatee qarshii kaffalchiisee lubbuu isaanii dhiisee gadi isaan dhiisu, gaafa isaan manatti galan mangistiin waboo qallabdu sin jedhee harka jalaa dha'a. Bara kan ammaa waanuma hojjennee fi waanuma dhiisnu wallaala jirra. Jirra, fira qabna, warra qabna odoo inni warra dhabaa jirra. Haadha qabna odoo jennu haadha dhabaa jirra. Abbaa qabna odoo jennu abbaa dhabaa jirra. Kan bara kanaa madaa nuti ta'e jira. Nuti bara kana bichaa miti madaan keenyaa seene. Bara Haacaaluu Hundeessaa dhumu hiddi madaa keenya laphee keenya cabe. Garuu lapheen keenya bara san waggaa 5 dura lapheen keenya cabe suni amma guyyaa har'aatti lapheen keenya fayyine. Waan jennu dhabnee jira uummata keenyaaf. Waan dubbannu dhabnee jira uummata keenyaaf. Har'a gaafa haati hiyyeessaa akkanatti dhangalaatu, gaafa abbaan hiyyeessaa imimmaansa dhangalaasee, gaafa kafanuma qaban irree ofirraa gatanii qullaa isaanii gadi bu'anii ba'anii too u'u jettee haati hiyyeessaa bakka akka hin yaaddamnetti, akka gochaa hin yaaddamnetti gizee akkanatti boochuu Haati too eessa jirti nama jechisiisa. Maaliif haati Oromoo haadha keenya waan taateef, gaddi Oromoo gadda keenya waan ta'eef, qalamuun Oromoo qalamuu keenya waan ta'eef baay'ee tokko bara akkamii keessa akka jirru hin beeknu, bara cigiiggamaa, bara dhalli namaa hamma kana jabaatee basmaam jedhee dhala namaa akkasitti gorra'u kan irra jira nuti. Yaa sabaa, wanta jennu hin qabnu. Namatti iyyinee dadhabnee qaamni nu dhagaa jiru hin jiru, qaamni nagaan nu dhagaa jiru jira jechaa hin jiru. Garuu inni waan hunda danda'u Waaqa tokkicha waan ta'eef Waaqayyotti ni iyyina. Seenaa namaa kan jijjiiru, dhugaa namaas kan barbaadu Waaqa tokkicha bichaadha. Wanta jennu tokko ishii hin qabnu. Wanta dubbannu tokko illee hin qabnu. Inni seenaa namaa jijjiiru Waaqayyoodha waan ta'eef, inni dhugaa namaas dhiiga namaas dhiiga hiyyeessaa kan lafaa kaasu Waaqa duwwaadha. Adaraa isiniin jedha uummata Oromoo. Waaqayyoon kadhadhaa. Amantaa qabdan waan itti amantaniin Waaqayyoon kadhadhaa biyya keenyaaf. Waaqayyoon kadhadhaa saba keenyaaf. Waaqayyoon kadhadhaa lammii keenyaaf. Dhugaa isinitti hima, dhaloonni keenya dhumaa jiru. Dhugaa isinitti hima, uummanni keenya haati hiyyeessaa keenya dhangala'aa jirti. Boo'icha haadha mimmaan haadha hiyyeessaa kun nutti hin tolin. Boo'ichi mimmaan abbaa hiyyeessaa kun nutti hin tolin. Waaqayyotti haa dhiyaannu. Araara Waaqayyoon haa gaafannu. Araara Waaqayyoon haa gaafannu, dhugaa Waaqa isiniin jedha biyya keenyaaf. Maal dubbannee maal akka dhiisnu lallaallee jira nuti. Mangistiidha yoo jenne qaamni kana nu dhaga'u hin jiru. Sagalee ta'a jedha uummanni, nuti karatti sagalee taanu dadhabnee jira. Maalitti akka dubbannee sagalee taanu dhabneetuma jira iyyuu. Eenyumtu nu harkaa qabaan jiru. Eenyumtu nu dhaga'an jiru. Wanti sagalee ta'uu nu barbaachisu tokkotti isheen jiru. Nuti inni sagalee hiyyeessaa, inni sagalee dureessaa, inni sagalee xinnaa, inni sagalee guddaa dhaga'u Waaqan walii kana duwwaa waan ta'eef isatti jira. Dhugaa isinitti himaa. Gaafan viidiyoo mucaa akkasitti qalanii besmaam jedhanii mucaa sana gaafa akkasitti qalanii laphee koo cabe isinitti himuu hin danda'u. Waanan jedhu wallaale. Lakkaa jirra jechuun sobaan jedhe. Otoo luka isaa akka hoolatti, hoolaa gaafa qalanii lubbuu isaa waan ba'u waan beekuuf, hoolanii horiidha waan ta'eef luka isaan dhidhiittata jechuudha. Harkaa ba'uudhaaf xaara. Afaan hin qabu, afaan hin waan hin dubbanneef oolanii luka isaan dhidhiittata. Mucaan kalee gurraa sunirree aynata hoolat ta'e. Aynata hoolat ta'e. Otoo luka isaa dhidhiittachaa jiru. Otoo luka isaa dhidhiittachaa jiru. Dhalattuun ganaa lafaa ol kaatu otoo luka isaatiin akkasitti of darbachaa jiru basmaam jedhanii halbee irra gahanii qalan. Maaliif ta'aa kun? Maaliif ta'aa uummata keenya irratti kun? Maaltu ta'aa jira uummata keenya irratti? Maaliif dhalattuun ganaa kaattee hin quufin, baratee barumsa isaa otoo iddoon hin gahin, ergamee haadha isaatiif odoo hin quufin maa iddoo qabata? Haati isaa madaa bara baraa maa qabattee teechi? Eenyumatti watwaannet eenyu nu dhagaa? Eenyutti iyyineet eenyu nu fudhata? Dhugaa isinitti waan hin jedhu wallaalee. Kanaaf nuti namni itti iyyinee namni nu dhagaa jenneef nama naan jiru. Bara kana namni hin jiru. Mangistiin nu dhagaan jennu, mangistiin qabnu inni yaadaa jira. Wanti nuti itti iyyinu tokkichi Waaqa isa guddaatti, Waaqayyotti iyyaa. Waaqayyotti iyyaa waa'ee uummata keenyaa, waa'ee saba keenyaa kana. Kanaaf jecha hin qabu ani. Jecha bara kana keessa deemaa jiru hin qabu. Lapheen keenya waggaa 5n dura nu cabuu jammare. Ammarree nu cabaatuma jira. Ammarree dhiigni dhugaa. Dhiigni dhaloota dhugaa qabanii dhangala'aa jira. Dhiigni dhugaa Haceerraa nu jammare nuti. Dura otoo hin taane Haceerraa. Otoo dhugaadhaaf iyyuu, otoo dhugaadhaaf u'edhu, otoo uummata isaatiif boo'u ijoollee isaarraa dhabame innis. Dhabame jennee fi callisnee fudhannee boonyee watwaanne iyyinee dadhabnee awwaalle. Amma har'aatti dhiigni ijoollee dhugaa qabanii nu biraa nafne. Amma har'aatti dhiigni ijoollee dhugaa qabanii dhangala'uu nu biraa nafne. Ammas dhugaa isaanii Waaqayyoo dhumtaa barbaadu. Nuti namatti iyyuu hin qabnu. Namatti sagalee taanus hin qabnu. Dhaabne jira. Isa nuu olii uumaa waan hundaa kanatti iyyinaa. Isinis adaraa isiniin jedha uummata jaalalaa, uummata Oromoo. Viidiyoo koo kana sheer sheer godhaa adaraa isinitti himaa. Sheer sheer dhuma godhaatii tsolotiidhumaan amantaa qabdaniin Waaqayyoon nu kadhadhaa. Biyya keenyaaf, saba keenyaaf, nama keenyaaf adaraa isinitti haa ta'u isiniin jedha. Viidiyoon koo har'aa kana fakkaata. Viidiyoon biraatiin amma walitti deebinutti. Horaa bulaa.